Assalaamu alaikum warahmatullahi. Shama harka fuula jirra jirtu hordoftoota jaalala abdaatuuf, nageenya kiyya kan jaalalaaf kabajaa bakkuma jirtanutti isin haqa qabdu jecha, har'a haala firii intarneeta daataa bilaasha jechuuf fayyadamtan isin argisiisa. Baatii tokko ol jechuun yookaan guyyaa 20 oli aappii akka ajaa'ibaatti isiniif dalagu irra deebi'ee isin argisiisa jechuudha. Paaswordii galfattanii, paaswordiin isaa bilaasha jechuudha, hin gurguramu. Zeenii, moobaayilii, STC, Jawwii akka ajaa'ibaatti dalaga jechuudha. Har'a dalagee boru hin dhaabbatu. Laaxuun isiniif dalaga. Laayivii, zoomii, tiktookii, laayivii waan barbaade jechuudha. Aappii bareedaadha. Egaa warri tiktookii irraan na hordoftan, sa'aatiin isin irratti dhumata waan ta'eef piroofaayila tiktookii kana gadi tuqaa. Mallattoo yuutuubii irra tuquun viidiyoo guutuu yuutuubii irra hin argattu. Okay, amma gara barumsichaa isin dabarsa. Haala inni guyyaa dheeraa, sa'aatii dheeraa isiniif dalagu. Namoonni tokko tokko aappiin dalaguu didee, nuuf hin hojjetu. Viidiyoo sirriitti hordofaa. Akka ajaa'ibaatti hojjeta jechuudha. Guyyaa dheeraas ta'e, sa'aatii dheeraa ta'e, viidiyoo kana sirriitti yoo gadhumaa achi baaftanii isiniif dalaga. Gabaabumatti appilikeeshinii babbareedaan kan jedhu isinitti argisa. Aappii kana update yoo ta'e update gootu. Oppilii yoo ta'e immoo haaromsuu hin barbaadu waan ta'eef inuma seentu. Yoo haaromsitanis irra wayyaadha. Haala kanaa yoo isin dhufe irrumaa deebitu. Asirratti wanni isiniif galuu qabu, wanni inni isiniif dalaguu diduuf, wanni isin guuttan sun ofiin irraa baduu danda'a jechuudha. Ofiin irraa bada. Maal gootu? As tuquu qabdu jechuudha. Sarara kanarra tuttu. Egaa irra tuttaniin booda niitoorkii filattu, niitoorkii filattu. Niitoorkii erga filattanii haala kanaan isinii fida. Mallattoochi kana Open VPN tikaappii kana kan jettu mallattoo kana isinii fida. Raayitii kanatti guutuu jechuudha. Raayitii kun duwwaa yoo ta'e dirqama raayitii gashuu qabdu. San booda asumaan irraa deebitu. Irraa deebitu, dudduuba asuma tuttanii of duuba isin deebisa. Connect goonaa jechuudha. Connect qofa gochuu malee wanni isin hafe hin jiru. Ni dalagamoo hin dalagu waliin ilaalla. Akka ajaa'ibaatti dalagee jira jechuudha. Ofiin dalagee jira. Qulfii gubbaatti baasee mallattoo isinii fiduu danda'a. Beeksisa adda addaa sa'aatii qaba jechuudha. Sa'aatii kun immoo asirratti sa'aatii qaba. Sa'aatii 1. Sa'aatii guuttachuuf isinitti argisiisan ture. Kanuma gadi xuxxanii, haala kanaan yoo gadi xuxxan, mallattoo gubbaa kanarra gadi xuxxu, sa'aatii 1 naaf kennee jira waan ta'eef. Spotlights and watch starlight. Beeksisa kana dhaggeeffattanii xumurtu. Beeksisa isiniif ergamte kana xumuruu qabdu. Sekoondii hanga fedhe isiniif haa kennu. Sekoondii asii mul'isa yookaan gubbaarraa mul'isa. Aga mallattoo xaa isiniif fidutti beeksisa kana dhaggeeffachuu qabdu. Sa'aatii haala kanaan sa'aatii idaa sila sa'aatii 1 ture, garuu an dheereffachee idaachuu hin barbaanne, nagaa isinitti argisiisu waan ta'eef. Kun asirraa bannaan karaa ammaatiin deebisuudha qabdu. Okay, nan dhaaba. Haala itti fayyadama isaa immoo raayitii kana yoo irra jiraate, jalqaba raayitii kana hin qabu waan ta'eef akkasitti jira. Irra xuxxu. Raayitii kana yoo irra jiraate irraa kaastanii itti deebistu. Asirra gadi tuqame. Asirra gadi tuqee paaswoordii gashuu qabdu jechuudha, irraan balleessanii. Paaswoordii kana nan balleessa irraa isinitti argisiisuudhaaf. Irraa balleessan jira. Amma gara telegiraama kiyyaa deemee paaswoordii kana fudhadha. Aappiin kunis dalagaa jira jechuudha. Egaa gara liinkii yookaan koomentii jalqabaa yookaan deskiripshinii jala isiniif ka'a, liinkii qabattanii paaswoordii dhuftanii as keessaa fudhattu. Egaa seentaniin booda kan jala kanaa dhiyeessitanii, egaa isiniif maxxansee bubbulee jira, irra deebisee paaswoordiin sanuma waan ta'eef, Zeenii lakkoofsa 1 jechuudha jalqabarra jirti. Qubbaan sawaan jechuun lakkoofsa 1 ol argisiisaa jira jechuudha. Kun kan sawaati. Kunis ol argisiisaa jira, qubbaan lakkoofsa 2 zeeniidha. Ammas gadi buutanii asirratti lakkoofsa 8 jawwiidha jechuudha, qubaan akkuma argisiisa. Ka zeenii fuudhee deemameen. Ka zeenii kana harkaan gadi qaba akkasitti. Kooppiin gubbaa ni jira. Kooppii kanarra tuqee gama aappii ammaatti deebi'a. Akkumaan dhufee barreeffama kana gadi qaba. Bakka tilaatte barreessan kana egaa akkatti barreessu godheen booda, akkana godheen booda, sarara diimaa utaalaa jiru kun harkaan gadi qaba. Peestiin ni jira. Peestii kanarra tuqee dhufee as seenee jira. Wannan gamaa kooppii godhe konfarmee irra godha. Mallattoon kun jira. Connect yoo godhe aga baatii 1 oli akka ajaa'ibaatti waan barbaade naaf dalaga. Dhumatee jira. Ammallee warri aappiin kun nuuf dalaguu dide jettanu, aappiin kun egaa aappii kana haaromfattanii buufattanii koodii isaa waa mobaayilii birii jaatamaaf Zain, fakkeenyaaf kan Zain kanarra tuqaa gadi buuse. Aappii aappiin isaa isa diimaa HA tuuneelii kana waan ta'eef, isa gadi tuqa. Aappii kana qaba waan ta'eef as na dabarsee jira. Start irra yoon tuqu, yeroo tokko yoo isiniif dalaguu dide, lammaffaa irratti isiniif dalaga. Yoo gonkumaa dide, aappii keessa mallattoo xiyyaararra keewwattu yookaan daataa keessan gubbaa gad harkiftanii cuftanii deebistanii itti bantu, akka ajaa'ibaatti waan barbaade isiniif dalaga. Isiniif galee abdii qaba. Aga aappii biraatii walitti deemnutti nagaan naaf tura. Paaswordii yoo haaromfamillee paaswordii haaraa isinii maxxansa. Akkasitti irraa fayyadamaadha. Nuuf dalaguu dide, gonkumaa gaafii akkasii naaf hin dhiyeessina.